አሸማከም ኡልተን ከበየምቶ ታዳውቶ ተከኛ አማራ ሚዲያ ኮርፖሬሽን ሰገንታ አፋን ኦሮሞራ ኡዶር አፍጀኔ ቀበኔ ያኔር ኡዶወሊን አን አደም ሰይዲ ነፋነቱራ ሀዋስኒ ቡልቺንስ ሰብለሚ ኦሮሞ ሆጂ ሴራ ከበቺሱ ሞቱማን ሆጂቻ ጀሩ ዴገሩን ሂሪር ገጌ ሴራ ሂሪር ዴገርስቻ መጋላ ባቴ ተስከጌ ፈሜራ ኢማም ኢብራሂም አከታነት ኤሳ ሀዋስኒ ቡልቺንስ ሰብለሚ ኦሮሞ ሆጂ ሴራ ከበቺሱ ሞቱማን ሆጂቻ ጀሩ ኢላልቺሱዳን ሂሪር ዴገርሳ ታሲሰኒሩ ሂሪር ዴገርሳ ኩኒስ አኖታፊ ቡልቺንስ መጋላ ቡልቺንስ ሰብለሚቻይ ሁንደረቲ ታስፈሜራ ሃሉ መከናን ሀዋስኒ ቡልቺንስ መጋላ ባቴፊ አናን ባቴስ ቡልቺንስ መጋላ ባቴቲ ሂሪረ ደገርሳ ወሊን ታሲሰኒሩ ሂሪረ ከነረቲ አርገሙዳን ኤርጋ ከንደበርሰን ከንቲባን ቡልቺንስ መጋላ ባቴ ኦቦ ሰይር መሐመድ የሮ አማ አከቢያቲ ረኮሌ ቁነመን ሞአቹፍ ተኩማን ዳበቹን አከበርባችሱ ኤረኒ ኡመትኒ ወሊን ተውዳን ነገኛ ኢሳ ሚርከኔሱፍ አከሆጀቹ ቀቡ ሂመኒሩ ተኩማን ኡመታ ዋኑንዳፉ ዴቪድ የሮ አማ ረኮሬ አከብያት ንቁነማን ደርቡ ከንደንዴኙ ተኩማከኛ ከራጉቱቴን ዮጩሜፊ ኤገመ አከተ ኢፋ ተኮተሁንከኛ ቆማትሊከኛ ፍርማታ ዱጋት ሞቱማን አከሱማስ መጋራንከኛ በዳድነሽ ቢከኔሱፍ አልከኒጉያ ሆጀቹ በርባት ኡመን መጋራከኛ ሚሶማሃው ነገኛሃው በዳድነሃው ከናፍ ኡመታ መጋራከኛ ሆጅንታኔ ነገኛ ተስገባካ ኡማሙ ኒዮጀና ኢትጋፈተማን ፓርቲ በዳዲና ቡልቺንሰ ሰብለሚ ኦሮሞ ኦቦ ከድር አሊን ሄዴሪ ቸረቲ አርገሙዳን ኤርጋ ደበርሰኒን ኡመኒባቴ ናንዋ ኢሳኒ ቃሞ ተበዲሸኔራ ቢሊሰባሱፍ ኢትቀብሳ አከጅረን ሂመኒ ሄሬሪ ደገርሳ ኩኒስ ከነ ከሚርከኔሱ አከተኤዱ በተኒሩ ባቴ ከሰቲ ጀግኒ አባ ነመቁልቁሉ ተሄ ሙጫን ሳፊ ኦቦሊሲሳሞ ሸኔ ተሄ አደም ሳጅራ ኡመኒ ባቴ ሸኔራ አደ በሄር ከነስ አመንታ ቀብነ ዋንቴፍ ወሉ ማገለት ኡመኒ አስቲ አርገምተን ሸኔ ፊ ጁንታ ፊ ገሬ አልድሌ ከኑኛች ሳጅረን በከት ዱፍተኒ ዋም በላሌ ፈተኒፍ አመሌ ስኒፍ ሞራሊ ኦፊፍ ከና በገን አስጌሰን በገን ጋነቶቹን በርባት ገሬን አሊድሌ እረቲ ኒንቀብሶፍና ጀላመ ገሬ አሊድሌ እረቲ ኒቀብሶፍና ሻኔን እርገምቱ ጁንታት ጅራቶኒ አናባቴፊ ቡልቺንሰ መጋላባቴ ቃሞሌ ዱንፋፊ ገሬን ነገኝ ሀዋሳ ቦሬሰን ሁንደረቲ ቀብሳ አከጅረን ኢብሱዳን ሞቱማን ሆጂ ሴራ ከበቺሱ ጀልቀበ አከ ኢትፉፉ ቀቡ ኤረኒሩ የሮ ጁንታን ዱፈሰንት አባን ሁላሳ በኔ አጨበጨበ ተቀበለ ሸኔ ሸኔን ኡመታ ኦሮሞ ራዳለቱ ኡመታ ኦሮሞ በከቡ ሁንደንደው ዮም ይዩጀቹ ካናፉ አራስ በሩስ ስልሚ ኡመታ ኦሮሞ ቲሻኔ ጀቹ ኢገሳ ከንቱ እሰራ ራተ ኛተ እሰራ ኛተ እሰራ ጉደተ ዴብኤ ኦሮሞ ከወራን ዋንተ ሸኔ አራስ በሩስ ሂንፈልመና ሞቱማን የሮ ሴራ ከበቺሱስ እሰጭና ዳበኔ ኒገርጋራ ከናፉ ነገኘ ከኛ ሞቱማን ሀረስበሩስ ነው ሀፍዱ ጀኔ ጋፈን ኡመኒ ካኔር ኡመኒ ሞቱማ ቡኬ ጅር ሀላ አመቀበ ከነራ ሁዱዱባ ከንዲየብነ ኡመኒ ከኛ ካኔራ ከኤ ሀርካ ሀርካ ቀብኔ ሸኔ ኡመታፍ ኡመተ ኢትዮጵያቲፍ በከ እምቡነ ወይ ኡመተ ኦሮሞቲፍ በከ እምቡነ ጁንታ እርገምቱ ከነ እምበለስና ሞቱማን አካ ሁዱዱባ ሁጂ ጀመረ ከናራት እንዲየብነ ዱዱባ ከንዲየብነ ከነ ጣም ሰደበርሱ ከናችን ይጉያን ገባባ ከሸኔ እሰይደሙ እምበለስና የከኛ ሰላም እንጎነነ ኡመኒ ከከኡም ሰቀበቹ ጅራቶኒ ባቴ አደኖወን ሆጂ ሴረ ከበቺሱ ኒዴገራ ሸኔን ኡመተ ኦሮሞቲን በከ ሂምቡ ነገኘ ከኛ ሚርከኔሱፍ ሞቱማ ጭና ኒዳበናፊ ከንከነ ፈካተን ለገሲሰኒሩ ወልተጂ መሪ ኢመነገኛ ረጥየፈቴ ቡልቺንሰ ሰብለሚ ኦሮሞ መጋላ ጫፋሮ ቢቴፊ ገንዶተ ኡላ ጉድንሽዋ ካባ አና ኢፍራታ ግድም ወሊን መጋላ ጫፋሮ ቢቴት ገገ ፈሜራ አቦማ ያደታን ሐሶፍ ሲሴራ ያደ ህርማቱ ተወልተጂቻ ዳወነ ወልታዴ ካየው ወልተጂ ገና ወልማገለቲ ወልት ዱፊንሰ ሐዋሳ ለማኒ ሐዋሳ አማራቲፊ ሐዋሳ ኦሮሞ ከነጀቹን ገማ ቡልቺንሰ ጉድነ ሰበ ኦሮሞቲፊ ቡልቺንሰ
shawaa kaabaa waliin barootan darban kana keessatti walitti bu'iinsi uummataa yeroo baay'ee naannoo kana keenya irratti uumamaa tureera. Sana amma gara nageenyaatti jijjiiruudhaa fi gara misoomaatti ce'uudhaaf uummata lama walitti fiduun dirqama tahaa. Walitti dhufeenya gaggeessaa fi gaggeessaatiin alatti walitti dhufeenya uummata lamaanii hawaasa lamaanii murteessaadha kan jedhuun torban lamaan duratti magaalaa maajatee irratti kan suma hawaasa gara 500 hirmaachisnee waltajjii uummataa gooneerra. Har'a immoo magaalaa keenya magaalaa Caffaa Roobeet irratti hawaasa lamaan hirmaachisuudhaan nageenya waaraaf jidduudhaaf fi gara misoomaatti seenuudhaaf amma booda waan nageenya haasaa jiraachuu hin qabnu waan walitti bu'iinsa haasaa jiraachuu hin qabnu kan jedhuun gara misoomaatti tokkummaadhaan jaalalaan walitti dhufeenya keenya cimsinee gara misoomaatti seenuu qabna kan jedhuun kana taargeetii godhanneeti kan waltajjii kana uumne. Rakkoon jiru gaa naggaadee warra naggaadeen jira amaaraa irraahis oromoo irraahis warra lamma jadduu keenya deeme. Akkana tahe amaarri akkana tahe oromoo akkana tahe amaara qopheeffadha taa of eega oromoo of eega amaarri bu'e oromoon bu'e jedhee jadduu keenya keessatti warri naggaadeen jira. Naggaadee jecha ogaa jennu maali warra nuro ofiitiin guddisuu barbaadu dhiiga namaatii fi addunyaa namaatiin warra jiru ofiitiin guddisuu jiru warra biyya diguu malee uummatni dhumuu malee kan manni isaan digganne kan kiisii isaan gunne jira. Kanaafuu. Kiisii kiyya guutuuf waan kana hojjetu qaba dirqama jedhee itti kutannootti godhee ijjannootti godhee kan ka'ee jira. Waan akkanaati amma immoo garuu nuyi isaan takkaataluu hin qabnu. Hojiin hojjetamuu qabu tokkoffaa isuma amma salaam komitee jennu kana. Salaam komiteen kun immoo gizemarraa jira ogaa jiraate koominitii poolisingii kan jedhamu poolisiirraa isin jira. Oromoo fi amaarri ookaa dhiyeedumsaa fi lafa qonnaa amaarri ogaa qonna qotu uummanni ittisaa. Wanni akkanaa kun walitti bu'iinsi hin jira salaam komitee kanatu hiika ture. Salaam komitee sun waan kun sanii olitti nutti darbee dhufe bara lama sadii kana keessatti inni barbaachisaadha. Waltajjii lamaan irratti kan ka'aa ture egaa uummatichi hawaasa waliin wal fuudhee waliin jiraachaa ture walitti hidhatee jiraachaa ture ta'uu isaatii fi kan walolchisu jiru namoota faayidaa dhuunfaa. Karaa gabaabaadhaan duroomuu barbaadan akka ta'an daldaltoota meeshaadha kan ergama qaama biraarraa fara nageenyaarraa fudhatu akka ta'an hawaasni lamaan hubatee jira ammarratti. Kana hawaasni waan hubateef namoota kana waliin ta'anii tokkummaadhaan itti qabsaa'uu qabna kan jedhudha. Oduun keenya ammas kumatti fe'etti jira ammoo oduu damee keenya Addis Ababaarraa nuuf ergametti ceena. Qoqqoodamiinsi sabummaa akka hin babal'annee fi gaaffiin Itoophiyaanotaa akka furamu mariin biyyaalessaa deeggaramuu qabaa jedhan Artist Ababa Warqo. Shimallis Daanyeetu gabaase. Falaasama Itoophiyaa keessatti barreen duris ta'ee kan ammaa rakkoo xixiqqoo dinagdee fi hawaasummaa yeroo garaagaraatti kan Itoophiyaa mudachaa turedha. Haa ta'uutii biyya tokkummeessuufis ta'ee birmadummaa lammiilee eegsisuun dirqama waan ta'eef rakkoolee qoqqoodamiinsa sabummaa irratti xiyyeeffate akka carraa hin arganne gochuun tarsiimoo fi imaammata hawaasa biyyaa giddugaleessa godhate irratti bu'uureffachuun barbaachisa. Uummanni Itoophiyaa hundi waliin ta'ee ijaarsa bu'uuraa kan dinagdee, dimokiraasii fi kanneen biroo gama marii biyyaalessaatiin gaafilee lammiilee hundaa karaa deebi'uun hojiitti galamuu qaba jechuun. Artist Ababaa Warquu dubbataniiru. Maa inni rakkinni jiru jedhanii qorachuun namarra jira. Rakkinni sun eessaa dhufaa? Gara kamiin dhufaa jira rakkinni kuni? Rakkina kana eeyuun kan rakkinu san huume jechuu filachuu namarra jira. Erga filatanii booddee gar tokkotti dhufanii haasa'anii dubbatanii waan irratti waliin galle ka'anii kan irratti walii galamu immoo irratti walii galanii wajjiniin deemudha malee biyyattii kana waan gochuudhaaf danda'amu hin jiru. Lafti wal nu agarsiisa aadaan wantalle. Nuyi gargar ba'uudhaaf yeroo seenaan jiru waan nu dhiisanaanii Afrikaan illee addaan ba'uuf hin dandeessu. Itoophiyaan aadaa fi duudhaalee garaagaraa kan qabdu kan wal kabajee jiraattu waan taateef walhammachuun kabajaanii fi fedhii walii eeguun waliin jiraachuutu barbaachisa jedhaniiru. Aadaadhaan wal argaa, lafaan wal argaa, ikoonoomiidhaan wal argaa, waan adda addaadhaan wal arga. Gatii kana eenyuyyuu eenyurraa gargar ba'ee jiraachuudhaaf hin danda'u. Namni tokko waan saba dhiisiiti
ufuma keetiyu mal qabda kanitu fattu garabran kan umish kanitinyaattu garabran kan umish ufi keeti wan qabdu njiru ufi keetiyu kan keemini kawarra keeti kanabba keeti kanada keeti gati kanaf maqabba keeti waamamta gati kana wanti ngwan sabadi siti namo to kulle mata saati fi garabraa wajjini yoo jiraate malee kobaasaa jiraachuudhaaf hin danda'u. Seenaa barsiisuuf seenaa beekuun barbaachisaadha kan jedhan artist Abbabaa Warquun artinis ta'ee ogeeyyiin aartii biyya guddisuu keessatti shoora ba'uu fi dhaloota egeree barsiisuun barbaachisaa akka ta'e kaasaniiru. Akka biyyaatti biyya ofiidhaa biyyaaf sirbu biyyaaf katabu biyyaaf waan fedheyyuu ta'uudhaaf hin danda'ama. Garuu warra siyaasaa jala galanii miti. Ani biyya koo biyya kooti yoomiyyuu taanaan namni dhufaan darbaa anis nan darbaa garuu ijoollee kootii fi biyya nagaa biyya badhaadhinaa yoon itti dabarse gaariidha. Kana irratti hundaa'utarra jira artiinis. Hiyyummaa seenaa gochuuf walitti bu'iinsaa fi jibba dhiifnee fuula keenya gara misoomaatti deebisuu qabnaa jedhan ogeessi dinagdee obbo Darajjee Dajanee Ayyala Masfin akka taanitti qopheesseera. Ilmi namaa addunyaa kanarratti yeroo jiraatu akka hin rakkanneef beekumsaa fi dandeettii isaa gargaaruu waliin kan hin uumame ta'u malee haalli itti beekumsa uumamaan argame hubachuu fi jirra oolchuun garuu garaagarummaa guddaa qaba. Beekumsaa fi dandeettii qaban fayyadamuun addunyaa haalaan kan jijjiran hedduudha. Beekumsa isaanii shiraa fi gidiraaf kan oolchan immoo addunyaa boqonnaa dhabsiisanii jiru. Kan qaroomaan rakkoo alaa fi keessoo tokkummaan qolatanii dandeettii isaaniin hiyyummaa kan mo'atan jiru. Hiyyummaa seenaa gochuun kan danda'amu immoo waliin hojjechuu fi wal gargaaruun akka ta'e seenaan biyyoota guddatan nuuf mirkaneessaa jechuun himu Hayyuun Dinagdee obbo Darajjee Dajanee. Akkamitti jalaa ba'uudha kan danda'amu? Waanni guddaan kan biyyoota adda addaa muuxannoo biyya adda addaa kan nu ibsu human capital guddisuudha jechuun namni oomishuu fi hoogganuu danda'u biyya keessatti guddachuu qaba. Oomisha adda addaa oomishuu fi hoogganse immoo kennuu danda'u biyya keessatti balleessuudha. The human capital duro kan irratti hojjetamuu qaba. Kanarratti dabalatee kan uummatummaan hojjechuu qabu emotional intelligence jechuun namni biyya kootiif jijjiirre tokko fideetan bu'aa tokko buuteen darba akka namaatti akka jiru ilaalcha akka qabaatu from the primary school from the KG curriculum keessatti galee namni baratuu qaba. Sanarraa taanee warshaa biyya kadhaalaatti dhufu waan asitti hojjetuu dandeenyu asitti hojjetamuudha. Waan nan dandeenyu qofa fiduudha. Kun akkuma jirutti ta'ee biyya misoomsuuf mammataalee dinagdee qabatamaa biyyaa fi uummata keenyaa tolu hojiirra oolchuun addunyaa waliin tarkaanfachuun rakkoo jiru hiikaa misooma biyyaa saffisuuf mootummaan xiyyeeffannaa kenne hojjechuu qabaa jedhu obbo Darajjee. Dabalataanis biyya misoomsuun kan danda'amu tokko hojjetee inni biraa saamee osoo hin taane hundumtuu fuula isaa yoo gara misoomaatti deebise qofa jechuun kan gorsan obbo Darajjeen mootummaan warra hojii malaammaltummaa hojjetan to'achuus qabaa jedhu. Korrupshinii kan ilaaluu dandeenyu. Simintoo fudhachuu dandeenya. Simintoon warshaan waan adda addaatiin siloo ta'ee tureera. Oomisha isaanii xiqqeessanii turan waan adda addaatiin political motive ta'uu danda'a or inputii dhabuudhaan ta'uu danda'a. Garuu waan warshaan gurguruu fi waan magaalaa keessatti gurguru immoo ajaa'iba difaransiisa. It's more than 100%. Maaliif ta'ee akkamitti mootummaan kana qajeelchuu dadhabuu yoo jettee definitely bittaa gurgurtaa simintoo kana keessatti warri namni qooda fudhatu hooggantoonni mootummaa neetwoorkii sana keessa jiru jechaadha. Otherwise amma biyya kanatti oomishame warshaan innaa gurguru gatiin amma na jedhe magaalaa kanatti dhufame innaa gurguramu tiraanspoortii hin jedhan dhiyoodhaaf naannoo finfinneetti akkamitti 100%. Parsantii 100% akkamitti dabala akkamitti harka lama ta'a gatiin simintoodhaa
yes corruption network no je auto jira chubate so motumma kanat tifate je chukaba hogiesin bekada datrem demu gei qaba chukaba fortun hijumma amwanu irgatumma jala bahu yotaw garagaruma nu jiddu juro lelisura tokumma farsun shora gudda qaba jadani mutanno misoma biyota hijumma kesa bahanis fayedamun akabar bachiso himanirum warra dinagredan gugurdatani akka biye kenya gargaran karadi nagretin if you can investment itin at any mechanism akka firi biye kenya bada dabatan tasu kabna kun de because amaf capital gudan kabna the capital means production capital income warsha dadan amno jenne one warsha tadabatsun biye kenya bit mitkano misham yela tuduf kabajamto ta dawoto ta kenya udulen rafkinde fanne kanne nangamatte dawochato tantrani kopin kenya chufa tortigar sinfat